Seenaa teenya isaan laalchisu asitti argamu kan yaabba rabbiin asii waliin nu qabeessi ni jaa. Rabbii wal nu taasisu. Rabbii wal jala nu haa'u. Xiqqaan guddaa waa dhagahu. Guddaan xiqqaa qabatu. Jaalalli nu jidduu taa'umu. Jaalalli nu jidduu taa'umu. Biyya keessa jiru sanallee rabbi nagee haa godhu. Biyya teenya sanallee rabbi nagee haa godhu. Bakka jirus rabbi nagee haa godhu. Biyya siirees labbaa deemus rabbi nagee haa godhu. Rabbi nagee bakka niyyaa bakka ganama manarraa baaniif rabbi nagee isin haa geessu. Akka niyyaatti isin rabbi isiniif haa ta'u. Akka isin yaaddan ol rabbi isiniif haa ta'u. Birabbiyahum سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. warreen akkana gurgureeffan fudhaadhaati fi guyyaa kabaja guyyaa ulfaata guyyaa hangaftoonni keenya habbaa seenaanuuf haa dabalu kana itti deemu walumaa keenya isin gochuu barbaadame hamila fiibbee akkuma eebbaan badde guyyaan arraantana guyyaa yaadannoo goota keenyaa guyyaa yaadannoo qabsaa'ota keenyaa guyyaa hundeefama aartii fi aartistoota keenyaa guyyaa caayaan oromootaa hundinuu balbala afur fakkaatee qabsoo oromootiif barnootaaf fakkeenya guutuu dirree dhabaa ol haangee oromina afrikaa addunyaaf arjoomte dagattisi dhigee. Cayaan Afrika cayaan sena kabisa cayaan Afrika cayaan sena kabisa waggaa jaatammafaa irrattana yaadannoo addunyaa keessa biyya masii baqattoonni Oromoodha kan baqatanii yeroo baqattummaatti argaman yaadannoo hangaftoota keenyaa fi hundeessota cayaa Afrikaalootiif godhuu keenyaaf sagantaa keenya tartiibaan hundamnu keessa sagantaa shakoyyee sirbitu sagantaa artistoonni keenya sirbagaa ittiin nu afeeranii fi goofata gabaaba sirboota ammayyaawaa fi akkasumas shaggoyyee dhiichisa goofata gabaaba dirama duraan Itoophiyaan guyyaa irraan kanaa sagantaa qabanne keessaa yeroo ta'u ibsan qabudha sagantaa keenya jalqabu dura maalummaa fi akkasumas caayaan Afrikaaloo hangaftoonni keenya kaleessa nuufaa barbaachisummaa isii as bifa gabaabaatiin kan nu ibsu obbo Dabbalmootii Garaa hamiina si gadaa barbaachisa haasoo gabaabaa waa'ee seenaa caayaa Afrikaaloo fi barbaachisummaa Dabbal Allah muhtar iyo babbar barata jiki hamilali shab Ashama arkabuni magana gana duftan hedduu takka babbareedanii hedduu takka mimmiidhagdanii baga rabbiin asitti waliin nu qabee isin ijaa. Mee amileen lubbuu teessanii mee gosa kamilee afaan oromootiin mee gosa kamilee
Maiki bira, maiki bira nis. Maiki nis ya citu bituma. Itinis nu raju bituma. Aye bo. Aye bo. Ya ho. Aye bo. Aye bo. Ya ho. Gari ka ma shakeda. Ute dole harangeda. Gari ka ma shakeda. Ute dole harangeda. Gari ka ma shakeda. Ute dole harangalo. Ute dole harangalo. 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 Harangalo.
tokkoomsitee barsiiftuu waamatti baadiyyaa magaalatti waliin dhiyeessitee barnoota dhalamaa malee hubachiifte. Adam Haruunii fi Ahmed Khabiira, Alloo Daawwinaatii fi Almaas Tafarraa, Shaafii Abuukarii fi Shantan Shubbisaa baay'eedha warri cabee baqe kaleessa. Kadir Saayidii fi Mahadii Jabboonnaadha. Artiin Oromummaa akkaan irraa tola. Qamaris hedduu shaggooyyee beekame. Caayaan Afran Qalloo Oromoof ijaarame. Ali Shabboodhaa fi Abubakar Musaa, Usmaa'il Muhammadis tokko isaan keessa. Warri bu'uureesse Afran Qalloo kaleessa. Gootota haluun taane seenaatu isaan ibsa. Yaa Caayaa Afran Qalloo seenaan deebis mabro. Abubakar Musaa hayyuu qaroo dhalme bahara ardiinaa kan rabbiin nuuf kenne mi'aa muuziqaatiin dura warri nuuf taphate Ali Shabboodhaa fi Abdulhamid Faayoo beekte. Ali birraa faadha abbaa Caayaa isaanii riqicha tokkummaa hawaasaan ta'anii afaan dursitootii fi saala qalmoo warri Oromoo gurmaachitee laaltee lakkifirree. Shantan Shubbisaa fi Abdikophee Matii Nuhoo faadha wajjin rakkatan isaan hundi takkaalamaa miti warri Afran Qalloo dhaabee Oromummaa keenyaa isaan turuu dhaqqabe. Gahee Caayaan Afran Qalloo galee bahatte waan fooyyee miti waan qabsoo mudhatte hawaasni Oromoo goota siif kaayuu qaba. Abbaa seenaa yaadachuun guddinaaf utuba. Gosa hunda keessaa ati nuu jaaramte goototaa fi hayyuutu kaleessi dhaabbate arrabmoo haalaani dagaagee mul'atte barus darammaa mul'if qalamniite. Yaa gumii aadaa fi afaanii dagaasituu harkii dhaloottanii yaa Caayaa Afran Qalloo seenaan deebis bal'oo. Kanumaan wal qabatee seenaa Afran Qallootii wajjin wal qabatee dirreedhaa waan isin taates isiif ibsan qashu. Yaa dirree biyya jaalalaa hundaa to'atu si tajaaajila. Yaa lafa jaalalaa yaa biyyoo seenaa kan si argee fi si garrees hundi si jaalanna. Waliin qabduu namaa fi aadaa afaan keenya magaalotaan birootiif kan taate fakkeenya. Urjii Oromiyaa yaadaan baha Afrikaa qaroo biyya akka taate namuu si beeka. Hangafa gammoojjii yaa biyyoo jaalala yaa dirree dhawaa kabajaas si godha. Warraaqni sabboonummaa si keessa dhalatee qeerroo Harargee jaarmiyaa ofitti hammatte magaalaa gudditti Harargee lammiin keessa jirtu sabni Oromoo bikkaayyuu jireenyaaf si filatu. Kalee hawaasni kee Oromoof rakkamee akka hin dhabanne Oromummaaf falmee qabeenya isaatii fi lubbuu isaa gumaachee aadaa fi seenaa Oromoo bareechee. Warri sabbatarraa maallaqa hiikkatee qabsoo Oromootiif warri aanaan malee si keessa turan baay'ee warri rakkate Oromummaaf jecha lubbuu gaafas laate. Yaa lafa seenaa yaa dirree dhawaa yaa biyya jaalalaa kan jibbaa fi dhawaa waa'ee bilisii waa'ee haasawaa. Yaa lafa seenaa yaa dirree dhawaa yaa biyya jaalalaa kan jibbaa fi dhawaa waa'ee bilisii waa'ee haasawaa Oromoota maraa bikkaayyuu siif yaadawaa. Yaa dirree dhawaa ola lafa Oromoota kan si keessa jiru sabaa sablammoota kan dhufu simattee taa'us ni qubsiifta kan qabdu kannitee kan qabne obsita. Dirree dhawaa lafti tantee mimijjooytu hawaasallee jaalalaan ifittan ammattu yaa biyya hayyuu fi guutuuttan kan qabdu Oromoota biratti seenaan ta'e hin baddu. Yaa dirree dhawaa magaalaa baaburaa
yaa biyya daldalaa fi nuuf taate bu'uura. Hayyaak. Yaa dirree lawaa magaalaa baaburaa, yaa biyya daldalaa fi nuuf taate bu'uura. Galchituu oomisha barbaannu hunda seenaa Oromootaa warra sirna gadaa. yaa biyya jalqaba yaa muuziqaa bittee aartii Oromoo daawwannaa fayyumaa dubartoota Oromoo mataa ol qabde dorgommii miidhaginaa dura si turte. Leeqaatan barsiisaa lammiilee biyyaa diinaanis barnoottan saayinsii ammayyaa hedduun sirnaa hundee hayyuu namaa ispoortiinis leenjiftee adda kumaatamaa. yaa biyya nagaa jaalalaan beekamtu amantiin adda qabdu ati waa hin beektu islaamaa kiristaanaa hundi wal baay'atu sababnaan sammatee fi maxxanfattu. Bantiin Afrikaa loos keessa dhaabbattee hargoota qabu hargoota bantiin Afrikaa loos keessa dhaabbattee hargoota qabummaa saba dhaabuufte jecha Oromummaa warraa of oolchite baay'eedha si keessatti biqiltee kan daraarte. Siyaasaan Oromootii si keessatti gaggabaatte leenjii Oromootillee dura si keessa taate ilmaan qinxuufaa leenjisaa waraanaati galanni keenya hin dhumu Oromoo nuubatti galanni keenya hin dhumu Oromoo nuubatti. Moobsaa fuudhii lama. Siyaasaan Oromootii si keessatti gaggabaatte leenjii Oromootillee dura si keessa taate ilmaan qinxuufaa leenjisaa waraanaati galanni keenya hin dhumu Oromoo nuubatti. Hambari dhufee kan fadhis jiraatu hayni abbaa galaa dhugaan hin dhaqatu Oromoon lafasaa yoomuu hin dhaqatu sabni dhugaa qabus biluutti fatu. Ijoollee si kennee shoo.
naawsa nama keessummaa yookaan mukoon isin oolcha isin jecha naawsa.
It's